Mee duuba garagali, mee duubaan garagali, eessa gahee jira? Haramaa keessa gahe, kunoo asuma jira bar, bakkuma san jira. Kanuma kunoo. Rabbi si dhiisu, sii dararu jira rifeensa kun ifiifu achi jala jirtu. Maa dhoyita duuba tana? Dha'uun qabdu bar, hiiki, wallaahi maa dhoyita? Tii rifeensa. Wallaahi rifeensi kan kee sila afaan qabee hin dubbata, waliif guduunfite araba fakkaatii. Maakii akka bare. Hiikuun sira jiraata, dhugaa rabbii hiikiti gista. Daa'imti arabaan yaalaa taati gaa nama annanti daa'imti kan hiike akkatanii gaa waa dhalaala bara akkatti waa dhalaala. Hin tokkostu maakiidha, tokkosme. Tokkostullee duuba ol hin jiru, gadi hin jiru, akka mataa kan rifeensa kan gadi hin jiru, xiqqaatullee akkas gadi hin ciisu, inni ol qajeela, akkas ol laala. Qoricha sitti hin jiru, qoricha sitti fayyadame bakka. Qoricha sitti fayyadamne jiru isaa. Qollee gaafa ulmaa jechuun, gaafa ulmaa jechuun si galeemi. Gaafa ulmaa rifeensa nama jala haadan si galee, shaggiree itti haaddamte suni lakkoomsa meeqa jechuun uraa meeqa qabdi san gaafadhu. San booda uraa ta'uudha, uraa sadiitti moo ta'uraa lamaa jee gaafadhu maazarii. Ta'uraa lamaa yoo taate biyyarraa fi sanumaan deebisi. Shaglak gudi himeera fudhadhu tana. Isaan asitti akkana boon amma loomii gisee fuulan ikkatti fuulan gisee dhiqatanii fuulan, loomii gisee fuulan dhiqatanii deebi'anii nyaatan jaan isinii galee. Ani immoo mullaa cinqitti arame nan mataa kee muradhe natti fakkaata. Akkatti gisee yaadu jechuudha. Kalaas iddoo jechuudha. Saatu deemee barguudhaa kunis barguudhaa egaa. Hin margu dhugaa. Ay, gadi. Mee duuba garagali, mee duubaan garagali, eessa gahee jira? Suurra itti kaastumu suura qulqulluu ta'e yookiin onlaayinii irra jiru argachuu dandeessa waan ta'eef. Suura maamilalli sirriitti hubachuu danda'u ta'uu qaba beektanii. Kanaaf orientationiin isinii kennama isa kana. Inni guddaan hojichatti amantanii hojjechuu dandeessan jechuudha. Moonee ሰላም እደሪ። እሺ ሰላም ይደር እና ይኸውላችሁ ሰለሞን፣ አማርኛ ለምትሰሙ ማለት ነው። እኔ perfect ባልሆንም ለእናንተ የማልሆነው ነገር የለም። በአማርኛ ማስታወቂያ ሰርቻለሁ እና ይደርሳችኋል። እና ሁላችሁም አሊቦ ማርኬtii weebsaayitii isaanii, Telegram chaanaalii ni qabanii, TikTokii irras Aliboo Market, Aliboo Markettuu, Aliboo TVtu jira, isallee follow godhadha. YouTubeii hin qabu, Facebookii irra hin jiranii, kana hundumaa kan isiniif haa eebbifamu. Nyaadhaa, nyaadhaa. Wanni isin hin galle yoo jiraate na gaafadhaa. Qufaan na qabee jira. Waan tajaajilli kennamuu naaf ibsi. Maal hojjetee moonee, maal hojjetta mooneet keenya? Eshi, capital needed to start. No, ila hojii kana jalqabuudhaaf, by the way, homaa kaapitaala takka isin hin barbaachisu. Isinimti of qopheessuudha. Hojii kana hojjettanii jijjiiramuudhaaf of kennuudha. Amanamoo ta'uudha, beektanii malee homaa kaapitaala tokko isin hin barbaachisu. Daldaltoota wal simsiisee ammoo asirraa galii argadha. Ati daldaltoota waliin simsiiftu. Hojiin Aliboo Maarkeetiin bakka daldalaa baazaarii guddaa, bakka baazaariidha Aliboo Maarkeet. Ati immoo Aliboo Maarkeetii irratti namoonni oomisha isaanii akka galchataniif gahee taphachuu qabda. Galmeessuu qabda. Fakkeenyaaf, amannaa baazaariin qophaa'u warreen motivator oonni beeksisa hojjetu miti, makiinaadhaan konkolaataan socho'anii kottaa galmaa baazaariitu jira, baazaarii kanatti galaa oomisha keessan dhiyeeffadhaa jedhanii. Ati hojiin kee kana, homaa kaapitaala takka isin barbaachisu. Daldalaa fi maamilli isaa kallattumaan wal quunnamanii walirraa bitatu jechuudha weebsaayitii kanarratti. Ka beekuu qabdanii kanaadha. Har'aa fi waa'een Aliboo dhugaa borirraa Aliboo TV'n borummoo kana booda isaan sinii ibsu, anis hamman danda'etti siniin ibsa. Kan wal arginus immoo Aliboo TV irratti, Aliboo Maarkeet, Aliboo Maarkeettuu, Aliboo Maarkeetii follow taasisaa TikTokii isaanii. Isarratti wal argina. Kana booda waa'ee Aliboodhaan wal qabatee ibsi kennamu karaa sanaan sirriitti hubattu, sirriitti siniif kennama waan ta'eef, ammaaf garuu beeksisa sana galmaa warri ulaagaa guutuu dandeessanii galmaa'uu qofa kan inni isinitti himu dhufe. Hojiirra oola ashee yeroo amma yeroon launch ta'u sana booda hojiitti seentu, amma garuu galmaa'uudhaan dursi. Kabira waan isiniin gallee jabaatee ibsa isaa hin argattu. Har'aaf waa'ee Aliboo xumureera, magara dhuunfaa kootiitti deebi'a. Oh my God. So how to register, eeggadhu, register godhuudhaa fi qophaa'an isiniin jechaadha. ንገራት እንግዲህ፣ ንገራት። ነው ያዘበልብሽ እኮ፣ አንቺ ወደሽ አይደለም የእኔ እናት። አክሮባት ልስራ፣ አሪፍ ነው አሉ። ከልጅ አንቺ ደግሞ ይሄ አሁን ኒካ ሰው አሁን አንተ ይፈታ በቃ ባጭሩ። አስተግፊሩላህ ላዚም። እንዴት ነው ግን ተቀራብህ አንተ? ያለሽ እንደ አንቺ ያደብርሽ እንዴ? ምን ትያለሽ? ትዳር መስለሽ ትኖሪያለሽ እንዴ? ኧረ አዑዙ ቢላሂ ሚነ ሸይጣን ረጂም፣ አስተግፊሩላህ። ምንድን ነው? ቆይ ቆይ ቆይ፣ አንድ ወደ አስተጋስ ይኸውልሽ፣ ወላሂ አንዷ እህታችን ባለፈው እዛ ጅዳ በነበርኩበት ጊዜ አብዛኛው ሴቶች ከጅኒ ጋር እንደሚኖሩ አታውቅም። ከጅኒ ጋር ማለት እሷ አግብታለች፣ ከባሏ ምንም ነገር አይስማማትም። ነገር ግን አለች በሳምንት 2 ቀን ከሱብሒ በኋላ ሰኞና ሐሙስ የምመጣብኝ ሰው አለ አለች። ግን አላውቅም አለች። በእንቅልፍ ልቤ ይመስለኛል ተዘጋጅቼ ነው የምተኛው። ስመጣ ከኔ ጋር መጥቶ እንትን ፈጽሞ ነው የምሄደው አለች። በቃ አዑዙ ቢላሂ፣ እኔ እፈራለሁ እንደዚህ አይነት ነገር። ወላሂ ከባሏ ጋር ስትሆን ከባሏ ጋር ከባሌ ጋር ደስታ የሚባል ነገር አላይም ትላለች። ግን ከሱ ጋር በሰላም ነው የምኖረው። አሁን እቺ ጅኒ ነው ኒካ ያሰራት፣ ጅኒ ነው ያገባት። አብዛኛው ሴቶች ከወንድ የሚሸሹ ችግር ስላለባቸው እኮ ነው። ወላሂ ላዚም። No፣ አረ እንደዚህ አይነት ነገር ሳይሆን like ቀልድ ነው። አሁን ቅድም ያወራሁት ግን እንዴት እንደዚህ ሊሆን ይችላል? ማለት አንድ የማይሰግድ ሰው ምናምን ከሆነ ነው እንጂ like እየሰገድክ ምናምን ሀራም ቦታ የማትሄድ ከሆነ እንደዚህ አይነት ነገር happen ያደርጋል ብዬ እኔ expect አላደርግም። አይደለም፣ ይኸውልሽ አሁን ብዙ ጂኖች አሉ። የአንቺ expectation እኮ አይደለም፣ ይሄ reality ው ነው እኮ። ነቢያችን ስ ላ ጅን አለባቸው። ነገር ግን ሰልመዋል። የእሳቸው ሰልመዋል። ቀሪና ያጣ ሰው የለም። ገብቶሻል አይደለም? በትዳር በኩል የሚከለክልሽ ከሆነ፣ ማይሳካልሽ ከሆነ የሆነ ነገር አለ። እሱን አዎ፣ እሱን maybe ሊሆን ይችላል። ለምሳሌ አሁን በሁሉም matured ሴት ነኝ፣ ማግባት እፈልጋለሁ፣ በምንም ማለት ዝግጁ አይነት ሰው ነኝ። ግን like አይሳካም። I don't know፣ በራሱ ሰዓት የሆነ ነገር fail ያደርጋል። ምን እንደሆነ አላውቅም። ምንም ምክንያት የለውም። ከአሁን በፊት አንቺን ጠይቆሽ አንቺን ቢብልሽ የተናደደብሽ ሰው አለ? የተናደደብሽ ሰው፣ በማዕከላዊ ችግር ያለበት ሰው? No፣ እንትን ነው፣ እራሱ ነው፣ እራሳቸው ይሸሻሉ። እኔ ሳልሆን ይሄዳሉ ራሳቸው ምንም ሳላረጋቸው። ከአሁን በፊት አንድ ወንድ ወዶሽ ማለት ነው ለትዳር ጠይቆሽ አንቺን ቢያልሽው ወንድ አለ? ኧረ እኔ እንጃ፣ አላስታውስም። እኔ እንጃ። አንቺ አልጠየቅሽም? አሁን ቆይ፣ እዚህ ምድር ላይ ጠላት የለሽም? የሰው ልጅ ጠላት? እኔ በእኔ በኩል ጠላት አይኖረኝም። ምክንያቱም ሰዎች ጋር ምናምን ስለማልነካካ ጠላት የለብኝም። በእኔ ሰዎች ጋር ስትነካካ ነው ጠላት የሚኖርብን። ኧረ እንደዛማ አይደለም። ጠላትማ ከመሬት ተነስቶም ራሱ አበሻ ጠላት ሆንሻለሁ። ማለከለሽ እንደ ምንድን ነው ሰው የምሰራው ስራ የምሰሪ ከሆነ ቁጥር አንድ የምሰሪው ስራ ገብቶሻል። ለሌላ ሰው የማይሆናቸው ሰዎች አሉ። እንዳትለወጪ፣ እንድትታመም፣ እንድትረበሽ የሚፈልጉ ሰዎች አሉ። በሰላም የምትኖሪ ከሆነ ማለት ነሽ እኮ እዚህ ምድር ላይ ሆኖ ጠላት ያጣ ሰው የለም። ጤነኛ ሰው ከሆንሽ ማለት ነው። ሰባላላ። ሰው ግን እኔ አሁን like አሁን ሰዎች ጋር በሆነ ነገር ስትነካካ ይሄ ጠላቴ ነው ምናምን ልትል ትችላለህ። ግን አሁን እኔ ስራዬን ብቻ ነው የምሰራው። ሰዎች ጋር ከ social media ውጭ ምንም አይነት ማህበራዊ ህይወት የለኝም ከሰዎች ጋር። እንደዛ ከሆነ ባረከላሁ ፊክ፣ ኑሪ ዝም ብለሽ አንቺ እንደዛ ከሆነ። ሰዎች ጋር ምንም አይነት ግንኙነት የለኝም። ስራዬን ሰራለው። ሰው ቤት አልሄድም። በቃ ቤቴ ሁኜ ነው የማሳልፈው። ሰዎች ጋር አልነካካም። በቃ ከጂኒው ጋር አላህ በሰላም ያቆያቸው። እስ ወራዳው ስላታ ቅራበት፣ በደንብ check እሱን ቅራበት በደንብ ይቀራባ። አንተ ወላሂ ግን ዛሬ እኮ ማለት ነው ፈዛካል። I swear to God የተፈጠረ ነገር አለ።